Haasaa jettamu. Istaandaardii harakaata teessuma minaamina kana. Qaraayyuu wanni taatee achi deemtee as deebitu haa hudduu ilaalaniif jedhe gara laafoon naan jedhan kun asitti ijoolleen. Gara biqilaa yana shaashaalee anchi. Amma ammaa oduu Finfinnee illee gadi buutee uumuun sun jiru. Maaltu na tuqa? Durriyyee qaabate kureeti galcha simimmi lachiifne makiina wanni tokko sirriitti ooftee makiina. An kun ji'a meeqa? Ji'a 4 kaleessa. Ji'a 4 moo 5? Boombii biteeti darbu malee namichi naa darbe naa ta'uu dide bakka namichi. Kaata dhaadadhaan mataa na nyaateera ijoollee. Ji'a 4 moo 5 keessatti kaleessa ni jaalar kaleessan arge an ji'a 5. Yaa Rabbi Rabbi si haa qaamu. Dhufa gaafii kiyya. Gara laafoo balleessi. Darunga dhukaa takka. Balleessi. Dhumatteef badaama jaartiitii godhadha wanta sabboona godha. Kam godha lamaan keessa. Devil guys lamaan baay'ata bannaa taatu. Eenyu kuma takka ol darbee 2000 akka guutuu godha. Wal daddarbaa kaa'amuun jiru. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Sadaqaa maaffii sabboonaa kiyya bakkaatti dhiisi bara waan humna keetii gootes challenge gabante akkuma leenca kana teeti. Alla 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 ijoolleen tiyya wallahi morkatteeni. Yaa Rabbi giiftara tokko jabete giiftara aarii namarraa qabu wayi. Roosii too wallaahi an jecha siif hin qabu. Galatooma galatoom sabboona Khadija Wudde Kadir all of them thank you. Baay'ee galatoomne. Galatooma. Copy link share godhaa mee waan rabbi hin beekani. Copy link share godhaa. Sabboonaa Khadija Kadirii fi Wuddee follow naa godhaa. Jara kana afran Sabboonaa Khadija Kadirii fi Wuddee. Sabboona bada bada hoolaa. Hoolaa baddaa. Mucaa miira keessa galchitee kaardii akka itti hin suuyne. Maal kaardii sitti suuqa kun chistaan. Taa'e miira keessa hin galchini. Sabboona yoo aare waan biroo dadhabnaan gabboo aare mana jala keessa nama fooqii jala ta'e wallaahi. Miira keessa hin galchini ragattaa miskiinaa taa'u. Dhiisi. Guys copy link share godhaa. Akka Ahmad kanatti akka dirqatti copy link share godhaa mee. Qoyaa ijoolleen tiituun awwaliin miirri keessa mokka jedhe. Adeelellee. Haadha Faatee Abdullee to'anii margadhaa isin garuu leesh nama osoo diddanii. Dhugaa rabbii leesh leesh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Leesh ijoollee wuddi wuddi. Saayoo Sabboona sanuu ispeechaaleen jirran malee hin kennu balleessime ispeechaaleen jira si haa kennu. Silaafuu waliin moo jechaafi. 2000 eenyuun nuu kennare. Eebate. Natti bootte qaba dabboo baay'ifateeti. 70 guuttatti deemu addaamire. Yaa Rabbi kiyya. Ta'an garuu otoo si qaxxa'e natti tola akkam. Mee hundi keessanuu jallisaatuma nama argatan share godha akka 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 nama geemii guddaa wayii qabu. Share ma godha. Ayyoo si share hojjettu beekaa natti takka dheeree kiyyatti qaba. Odoo sitti rafee akkam na gootan silaa silaa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kaddaa kiyya thank you galatooma yaa Oromoo thank you. Wallahi galatooma kadira fi yaa Oromoon. Sirriitti share godhaa jirtan. Faatan dhanti yoo sila maali? Awwa kanan jaalattanii dhugaa rabbii. Eessi tayyib akka waadaa seensu na moosisaa ka. Akka ani waadaa galchu na moosisaa. Waadaa maalii? Quraan addaan bantee kakattee sitti heerumattee waadaa galtudha. Haadha tiyya gara laafoo waan hin sodaadha. Namitti taanu luka banee kun qofa isii jidduu laadhaa oola akkasitti taate. Mooyaa akkasii hin qabdu kaasuun bari hin dalaydi haalaan dalaydi. Kanaaf dhiba. Micciirte keessaa fuuti bar. Guys tap tap godhaa mee. Inni naachuu. Amma abaaboo afurii eessaa argannaa iyyiname. Sila mannummaa kiyya kun itti daggamanii koo akka namni hin dhufne dhugaa rabbi. Ansaan jedhaa bar. Ababaa guutamee guys. Wallaa ana Si warri jala. kaayiroo kun bara yoonni keessan hin beekamu namatti hojjechiistanii. Iyya iyya Wallaahi. jala. Maqaa mana gara laafotiin jedhan dalagsiisan na fakkaata dhugaa rabbi. Guys ababaa guutaa. Roozaaf xiyyaa bichaadha namni abaaboo guutu. Nama tokko hin qabu bu'aan ijoolleen keessaa fixatte khalaas. Manni lukkuu qalee nama dalagsiisaa barbaadaadha. Walaama filadhu takka keessa abu, thank you. Abuukii. Waan naan lama keessa giftarii dhabuutu waa balleessa. Khadijati, thank you. Ati barkaaruleeti waan hunda naa goota jirta, maal goota sila waan humna keeti. Abacha mana kiyya kana. Eessa bakki tokko tokko illee dhaqa sun arafaate warra kaayiroo mee ijoollee ergadha. Atiif sila atiif xaayishaa sila waa jennaa warra kaayiroo tonkolii warra kaayiroo qofa jettan. Maali sila isin tonkoliin eessa argitan tonkolii mata malaadha? Seengaaf tokko himeera, wallahi aziim. Eh? Abduu seengaaf tokko himee jira. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Warra sanii wal quban qabnu nuti. Lukkuu gurraatti qabsiisan jedhe. Eessatti? Safara leeme, wallahi safara maal jedhe, birrii 600 jedhe. 600. An qabanne haasa'u dhagaye malee ani yeroo sanillee beekan. Godhaa mana kiyya gara ji'a leenjata gargadhaa bara ji'a takka keessa leenjata gargadhaa. Arafaadha ishaashaatti man kaayiroo galte kana wallahi. Maa? Niqaatii jettamu, haasaa jettamu, istaandardii harakaa teessuma minaamina kana. Qaraayyuu wanneen taatee achi deemtee as deebituuf haa hudduu ilaalaniif jedhe gara laafoon naan jedhan kun asitti ijoolleen. Gara biqilaa yana shaashaalle anchi. Amma ammaa oduu Finfinnee illee gadi buutee huun tuqu. Maaltu na tuqa? Durriyyee qaabate koyiti galsa simimi lachifne makiina wanni tokko siratti ooftee makiina abbaa duulaa san. Gaafa qoyet irraa galeemu. Wallaahi gizee ana asii gadi qajeele takkittiin isii uggitee na laaftu diyaaspoora ni dadha. Anuma dhaabattee diyaaspoora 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 qofa jetti. Wallaahi. Aniin tiyya baafadhe. Yookaan sa'aatiin taane galtee yookaan immoo nama dhufee si fuudhe malee wallaahi fura si lallaalchifti ijoolleen battu. Waan fira na lallaalchifti mi as kenna balleessi. Yaa Rabbi kiyya, takkitti mana fatee mo'adhu. Mee takkitti mana mo'achiisa, wallaahi mataa nyaadha. Takkitti mana mo'adhee mana mana takkitti mana. Si nyaata subii. 2000.